Viidiyoo kana irratti suuraan maal jetti waan jennu wajjin laallaa. Kutaa 2 asiin dura dalagee jira turtuu keessa. Kun kutaa 3ffaati. Suuraan maal jetti? Ati ani haadhaaf abbaa kiyyatti tola oolee jira jettee yoo ka yaaddu ta'e, suuraa kana tolchiitii ilaale. Mucaan kun haadhaaf abbaa isaa biyya Boormaa jettu irraa waan lola qabaniif biyya Boormaa jedhamtu irraa akkanatti baatee gara biyya Bangalaadeshitti fide. Ati hoo haadhaaf abbaa kee hagam tola itti oolte yoo suuraa kana wajjin kee madaaltu? Ani gara kiyyatti wanta akkan gooneef jechuu hin danda'a. Suuraan isin lammaffaa immoo akkana jetti. Shaamaa nama biraa dhaamsuu keetiin rizqiin tee waan guddattu sitti hin fakkaatin, jaalalli namaa waan siif dabalu sitti hin fakkaatin. Shaamaa nama biraa dhaamsuu keetiin wanni sii dabalu tokko hin jiru. Rizqiin harka Rabbii jirti. Kanaafuu bilaasha of hin dadhabsiisinii, jiru tee qofa jiraadhu, shaamaa tee qofa eeggadhu sin jetti. Suuraan isii sadaffaa tun ammoo akkana jetti. Yeroo daa'imummaatti dargaggeessa wanni haga waan kanaa isa aarsuu hin jiru. Yaani kuwaasii wayita tapha. Iddoo sanitti wayita kuwaasii taphannu iddoo namaa dingata kuwaasiin bu'uu hin dandeetti. Namoonni garii haga aaranirra, yaani midhaanirra yookaan waa balleessa. Kuwaasiin kun erga seenee booda waa balleessa. Fuudhanii si jala billahan uranii si deebisan. Wanni haga suuraa tanaa nama aarsu hin jiru yeroo daa'imummaatitti. Daa'imummaa kee duubatti yoo deebisu suuraan kun baay'ee si aarsaa jechuudha. Yaani namoota baay'eetu kuwaasiin isaanii akkana jalaa dho'e jechuudha. Suuraan isin afuraffaa immoo akkana isin jetti. Namni tokko ofumaa isaatiin of ajjeesa. Wantoota hedduu yaaduudhaan, wantoota bira gahuu fi wantoota bira gahuu hin dandeenye hunda yaada. Kanaafuu waan gochuu dandeettu, waan dandeettii itti qabdu qofa yaadi. Wantoota hedduu wal bira yaaddee ofumaa teetii of hin ajjeesinii sin jetti suuraan afuraffaa tun. Suuraan isin shanaffaa immoo garaa nama nyaatti. Suuraan tun akkana sin jetti. Ilmi namaa tokko Rabbiin dandeettii guyyaa 30 taa'uu isa dandeessisa. Bishaan qofaan jechuu. Laakiin jismiin isaa dhuma nyaata dhabuu irraa akkana ta'ee du'aa sin jetti. Guyyaa 30 bishaan malee jira. Bishaan qofa dhuguudhaan jiraate akkana ta'a jismiin isaa dhuma irratti yeroo du'u jechuudha. Suuraan isin ja'affaa immoo akkana jetti. La isinummaan natti hima. Suuraan isin ja'affaa tunoo maal jetti isiniin haa jedhu. Komentii jalannaa barreessaa, galatooma.